Assalaamu alaikum. Seenaa ajaa'ibaati. Seenaa tana akka dhageettaniif yookaan akka inni jirti beektaniif malee akka hojiirra ooltaniif miti. Jara tokkottu waggaa 30f isaanii eega wal fuudhan kabajatan. Waggaa 30 kana keessa guyya tokko osoo wal hin dhabin, guyya tokko osoo wal hin dhabin waggaa 30 gahan. Icciitiin tun nama hedduu ajaa'ibdiidee akkamitti ta'uu danda'amte. Jaarsaaf jaartii ta'a akkamitti waggaa 30 guutuu osoo wal hin dhabin ta'an kan jedhu nama hedduu ajaa'iba. Akka ittiin icciitii kana baruudhaaf itti dhiyaatanii gaafatan. Abbaa warraa maal jedhe? Nuti aruuza jiru, wal fuunee jirru, iddoo bashannanaa deemna jedhe. Iddoo bashannanaa yeroo deemnu anis farda yaabbadhe isin farda yaabbatte sochoona jedhe. Fardi isin yaabbatte kun osoo xiqqoo hin deemin ol darbee lafaan dha'e. Yeroo lafaan dha'e lafa ol kaatee mataa qabatteetiin tun yeroo duraatti lafti lafaan na dha'uuf yeroo duraatti lafaan dha'uuf jetteen. Ammas fardarra deebiteetiin sochoote. Ammas farda akkuma mana isaa ol darbee lafaan dha'e. Ammas dhaqxee mataa qabattee tun yeroo lammaffaa ati lafaan dhooftu jetteen. Ammas fardi yeroo sadaffaa fardarra deebite. Fardi ammas akkuma mana isaa ol darbee lafaan dha'e. Borsaa isii keessaa shuguxii baattee matarra dhooytee farda ajjeefte. Yeroo kana abbaa warraa isii akka malee itti lallabee itti iyyee arrabse. Maal taate ni maraatte itti lallabe. Deemtee itti dhaqxeetiin tun yeroo jalqabaati naa loltee na arrabsitu jetteen. Seenaan jireenya.